بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Barnoonni keenya ka har'aa yoo Rabbi nu laaffise ka irraa jalqabnu, akkuma as dura walii himaatiin hin turre, kitaaba murteessaa, kitaaba namni hundinuu irraan duroomne, akkaataa ibaadaa ofii itti tolfatan, kanamuu yoo gara akhiraa deemellee sinqii godhateetiin ittiin deemu, waa'ee akkaataa salaataati, sifa salaataa jechuu. Sifa salaataa wayta jennu, akkaataa Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam itti salaatanii namas itti eemaranii, ulamaa'ni walirraa fuudhee haga yeroo ammaatti wal barsiisuudhaan gara keenna dabarse. Kitaaba kana keessatti kallattiin jechoota ulamaa'ni jedhan qofa himuu odoo hin tahin, ragaa jecha sanii Qur'aanaa fi hadiisarraa ka Rasuuli Rabbii nu dabarsan laaluudhaan takka takkaan waliin baranna. Jalqaba kitaaba kanaa irratti alhamdulillaahi rabbil aalamiin erga jennee, salaataa fi salaama nabii keenya irratti buufnee, waahiloota isaaniitii fi warra isaanii hundarratti nagaa rahmanni haa jiraatu erga jenne, wantoonni sadiin kun yeroo kitaaba jalqaban barbaachisaadha. Erga kana wanni nuti ittiin jalqabnu miftaaha yookaan furtuu ibaadaa, furtuu salaataa, akkasuma hagam takka salaanni kun yaachisaa tahe, diinal islaamiin keessatti salaanni hagam takka bakka qaba ka jedhu irraa jalqabna. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا دخل المسجد ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس في ناحية المسجد. نمتشان تكو مسجد ألسيني، رسول ربي مقا مسجدا تاءني، فصلى ثم جلس فسلم عليه. صلاة صلاتين نمتشان كنت رسول ربي رتي سلام قرأي، السلام عليكم يا رسول الله جلين. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي نمتشان وعليكم السلام جلنيني، ارجع فصلي فإنك لم تصلي، ديم ديبي صلاتي أتن صلاني جلنين. فرجع فصلى، ديبي صلاتي، ثم جاء فسلم، رفي أمس إيغا جفتي رسول ربي رتي سلام قرأي، فقال عليه الصلاة والسلام، رسول ربي مال جرانين وعليك السلام، فارجع فصلي فإنك لم تصلي، ديمي صلاتهن سلام جرانين. يرو لما يرو سدي أكست تديبي الرسول صدف الرتي نمتشان مال جران، علمني يا رسول الله، يا إرقما ربي نبرسيسي حقنا ملي أن بيكو جرين. رسول ربي صلى الله عليه وسلم مال جرانين، إذا قمت إلى الصلاة، يوغر صلاة رابت، فأسبغ الوضوء، وضوء بكانجه، ثم استقبل القبلة، إرجع إرجع وضوء بكانجه سيرا ودأت غر قبلة غر غليتي، فكبر الله أكبر جلي، ثم اقرأ بما تيسر معك من القرآن. إرجع الله أكبر بودان والرب سيلاف في القرآن الرا قرئي جلنين، ثم اركع، eega kana qur'aana yoo geessite rukuuca godhi, jilba qabadhu، hattaa taxma'inna raaki'an, haga rukuuca gootee soba turtutti jedhaniin. Thumma arfa' hattaa tastawiya qaa'iman, erga kana rukuuca irraa mataa ol fuudhi haga dhaabbata wal qixxooytutti. Thumma asjud hattaa taxma'inna saajidan, erga kanaa gadi deebi'iitii sujuuda godhi haga turtutti sujuuda irra xiqqoo isii jedhaniin. ثم ارفع حتى تطمئن جالسا، سجود الرامتاك والقبض حقا صبا ترتتي. ثم اسجد، إرقا خنا تقديبي سجودي، حتى تطمئن ساجدا، حقا سجود الرتق ترتتي يجرني الرسول ربي. ثم ارفع حتى تطمئن جالسا، إرقا خنا سجود الرا الفود متاك xiqqoo haga teessumarra saba turtutti. ثم فعل ذلك في صلاتك كلها. Erga kanaa salaata kee keessatti wanta amma hojjatte kana hojjadhu jedhaniin jechuu. Muttafaqun alayhi, hadiisa Bukhaarii fi Muslimtuyyuu nuu baase. Hadiisa kana waa heddu Rasuulli Rabbii namicha kana barsiisanii, salaata keessa akka itti turu, salaata keessatti yeroo salaatu akka itti xum'aaniinaa godhu isa barsiisan. Namni oluma seenee masjiida mataa lafaan qu'eetiniin biraa taru suni hattuu salaataa jedhama jechuudha. Inshaa Allah darsii teena ta itti aantuun haga walitti deebinutti nagaha Rabbii keessa jiraadha.